Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuh. Akkam jirtan, kabajamtootaaf jaalatamtoonni hordoftoonni Barsaa Oromoo App? Alhamdulillah, ani naga kooti. Nageenyi kiyyan jaalalaa kan kabajaadhaa bakka jirtan maras naga'u. Daawwattoota kiyya, baa gammaddan. Imo setting haaroo, setting ajaa'ibaa, setting hundi keessanuu yeroo dheeraadhaaf barbaadaa turtan isinii fidee jira. Settingiin kun setting ajaa'ibaati. Setting kana sa'aatii ammaa kanarraa kaatanii setting Imo keessa irra galtanii on godhatanii fayyadamuu qabdanii. Faayidaa setting kanaatis amma booda yeroo Imo video call namaa waliin haasottan, namni isin video call waliin haasottan sun jechuudha, suuraa keessan isa viidiyoon isin itti haasaa jirtan san screenshot kaafachuu hin danda'u jechuudha yoo setting kana on godhattanii. Akkasuma sagalee keessan illee jechuudha, waan isin video call waliin haasottan record waraabuu hin danda'u jechuudha. Setting ajaa'ibaati, setting hunda keessanuu isin fayyaduu danda'u jechuudha. Daawwattoon kiyyaa, setting kana jechuudha, Imoon isin amma dura bilbila irraa qabdan hin qabu jechuudha. Imo nama isinitti agarsiisu kana download godhatanii setting kana on godhatanii fayyadamuu dandeessan jechuudha. Imo kanas download godhachuudhaaf as Google Chrome keessatti dhuftanii, achi booda bakka search kanarratti Michuu Jobs jettanii barreessitanii, Michuu Jobs. Achi booda search goosiftu. Achi booda asirratti michuujobs.com kajoo irratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda haala kanaan asitti isin fida. Asirratti icon search kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda bakka search kanarratti jechuudha, Imo jettanii barreessitanii, achi booda search goosiftu. Achi booda haala kanaa suuraa kana isinii fida. Suuraa kanarratti yeroo tokkoof click ni gootu. Achi booda imichi gabbuufachuudhaaf asirra suuta gadanii deemtu, suutumaan gad deemtu, gaduma deemtu, gaduma deemtu jechuudha. As jalatti kun app as tuqaa buufadhaa akka jalatti download ka jettu ni jirti jechuudha. Qalama diimaadhaan kan barraa'e download ka kana click gootaniiti imicha gabbuufattanii. Hayyee daawwattoon kiyyaa, imichi yeroo gabbuufatan jechuudha, akkuma Imo kaaniidhaan ni banatan jechuudha. Achi booda profile keessan kanarratti gama olii kanarratti dhootanii, achi booda as jalatti settings ka kana click ni gootu. Achi booda privacy kana click ni gootu. Achi booda as jalaa ni buutu jechuudha. Kun as jalatti block screenshot for calls ka kana click ni gootu. Achi booda haala kanaan isinii fida jechuudha. Ani amma on godhadhee kan jira jechuudha. Teessan ammoo haala kanaan off taatee isinii dhufti. Tana on goote jechuudha. Amma booda namni yeroo video call nama waliin haasoftan jechuudha, gonkumaayyuu screenshot isin kaasuu hin danda'u. Akkasuma viidiyoo isin waliin haasaa jirtan sanillee record waraabbatuu hin danda'u jechuudha. Egaa daawwattoon kiyya, wanti kun waan ajaa'ibaati. Viidiyoo kana akka namni baay'een argee irraa fayyadamu like, share waliif godhaadha. Waan nu hordoftaniif galatooma.